Gaafati kan saba isaatiif yaadu kan rakkoo Oromoo maraa akka rakkoo isaatti aadu yaa gara laafessa koo qaraa dhaloota qubee akkana taatee si arguu kiyya garaana gube nuuf jecha osoo fiiduu ijoollummaa kee dhabdee numaaf jecha tumamtee yeroo kumaatam cabdee Oromoo tokko godhuuf halkan guyyaa dhamaata dhaloon ol ka'u barisuma laalaa jabaata mataa waliin nu qabuuf fayyaan qabdu se'amtee numa tokko godhuudhaaf maraataadhas je'amte waan ati nuuf jecha taate seenaa dubbata gadda kee yeroon argu garaa koon na gubata nuti dhaloon ol dhufu si ilaalleef gorsina kadiirsi dhabuun taanu hacaaluu sitti obsina anaa kee yaa goota koo kadiir koo rabbi jira homaa tokkolleen taatu of bira dhabdus fira hanganni qarshiin dhabeena wallaanaa yaa qomoo jedhutti eegaa jirtammoo maal taatan yaa Oromoo gaafa lubbuudhaan jirru osoo wal jabeessine harka maranneen teenyu hacaaluu geggeessine hamma sheena uf deemna tokkoon godhinaa shakkii hirrafinaa Oromoo kadiir wallaanaa lakkii.